yoyya harka fuunidaa wantootaaf dhaggeeffattoota keenya nagaaf araarra Waaqayyo bakkuma isin jirtanitti isiniif baay'atu. Kun miidiyaa keessan miidiyaa qaanqee shootii qopheesse kan isin biraan ga'u qaxaleen keessan Habtaamuu Lammuuti. Sagantaa qaanqee shoo keessatti qophii gingilchaa jechuu qabnu sana keessa har'a marsaa 11ffaa irra geenya jirra. Marsaan 11ffaa har'aas waan guddaa baattee jirti. Maarree otoo gama marsaa 11ffaa gingilchaa har'aaf qabnutti ce'een dura ergaa gabaabduu kana booda waliin deebina daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya. Sagantaa keenya toora feesbuukii fi yuutuubiitiin darbaa jiru kanammoo hiriyoota keessaniin hiruudhaan wal biraan ga'u yuutuub chaanaalii keenya gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Ergaa gabaabduu kana booda walit deebina. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee shoo yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo ta'a. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa 11ffaa fudhadhee dhufeera. Marsaa 11ffaa keessatti har'as ni gingilchina. Warri gingilchuun akkuma isiniin jedhee keessumattiyyuu warra hooggansarra jiran kana baay'ee gingilchuun jaalladha. Har'a dargaggeessa tokkoon isiniif qabaa. Dargaggeessi koo kuni hooggansarra jira. Haayiluu Addunyaa jedhama. Haayiluu Addunyaan gingilcha. Haayiluu baay'ee kabajaan qabaa fi ulfina guddaan qabaa. Haayiluu duwwaa miti dargaggeessa akka haayiluu dhaaba fedhan keessa haa jiraatan poolitikaa fedhan keessa haa jiraatan poolitikaan dhuunfaa mataa isaaniiti. Oromoon garuu dargaggoota akkasii kana gara poolitikaatti gara siyaasaatti ol guddisuunsaa baay'ee natti tola. Haayiluunis har'a dhaaba bilchiginnaatiif miindaadhaaf jedhee waan biraa hojjetu malee guyyaa tokko Dammaqee garuu uummata isaatiif hin dalagaa uummata isaatiif ni hojjeta waan hin jedhee mul'ata qabuu fi kabajaan qabaaf. Disrespektii isa gochuuf miti haasaanni haasa'e garuu isaa wajjin hin deemu lafinni taa'e suni isaa wajjin hin deemu dargaggeessa egeree baay'ee irraa eenna waan guddaa irraa eenna boru uummata kanaaf waan guddaa hojjechuuf deema waan jedheen an yaaduufan isa gingilcha. Haayiluun bakki inni taa'e gaaffiif deebii guudhe suni isaa wajjin hin deemu isaa wajjin abadan hin deemu dargaggeessa Haayiluun akkuma silasaniin jedhe dargaggummaa isaa kana keessatti. Waan baay'eetu irraa eegama. Waan baay'ees hojjechuuf deema. Biyyattiin sun hin beekamu carraa biyyattii gaggeessuun harka Haayiluutti kufuu danda'a. Haayiluun har'a irraa kaasee of qopheessuu qaba. Poolitikaa keessa dhufee jira. Siyaasa keessa galee jira. Hoogganummaarra jira. Hoogganummaan isaa sun kan inni hoogganamaaf jiru kan inni hojjechaa jiru uummata Oromootiif. Ergi uummata Oromootiif hojjechaa jiraate warra garuu gaddeebi'anii uummata Oromoo addaan diiguu barbaadan poolitikaadhaan amantiidhaan. Siyaasa adda addaatiin Oromoo addaan facaasuu barbaadan kana wajjin taa'ee haasa'uunsaa garuu kabajaa sila Haayiluun irra jirurraa gadi buusee jechuudha. Akkas hin goone akkas gochuuf deema garuu sadarkaa irra jiru gadi buusee jechuudha. Hiriyaa keenyatti mi eenyummaa keenyatti hima waan jedhamutu jira jechuudha. Kun yeroo lammaffaadha Haayiluu wanti kan hin argee. Tokko piikcharaa hin argee kunimmoo lammaffatii nama akkasii wajjin Haayiluun taa'ee haasa'uun hayyuun dargaggeessa akkasii kun kabajaa isaarraa gadi isa buusee jira. Maaliif egereen biyya kana namoota akka Haayiluu harka jira waan ta'eef jechuudha. Kashalabboota ganda keessa deemtee akka saree nyaata nyaachuudhaaf iyyitu wajjin gattaa'ee haasa'uunsaa nama nama arrabsu nama nama xiqqeessu hayyoota Oromoo nama xiqqeessu poolitikaa Oromoo keessa warra jira warra nama arrabsaa oolu kashalabbee afaan banaa oolu wajjin Haayiluun bakka sana taa'ee haasa'uu keetti Haayiluu sadarkaa irra turtirraa akkas gad akkanasi godhe hin dagatiin siin jechuun barbaada. Mee viidiyoo utuu namni kun interviyuu siin godhin dura Haayiluu guyyaa lama dura sooshaal miidiyaa irratti gadi ba'ee of keessaa dhangalaasaa ture sana yoo teessee ilaalte viidiyoon kun namni kun Boris gaaraantiin ittiin siin hin arrabsineef bor ittiin sitti qeessineef tokko hin jiru. Poolitikaadhaan wal dura dhaabbachuun poolitikaadhaan wal arrabsuun hajiraatuyyuu malee haadha namaa bira gadi ga'anii haadha dhiiraa haadha hayyuu xiqqeessuun salphisuun. Baay'ee nama gaddisiisa. Haadhi tokko siin gaafa si deesse Haayiluu anaan gaafa na deesse Jawaariinis gaafa deesse haati isaa Dooktor Abiyyiis gaafa deesse bor poolitikaa akkasii keessa galee naa hojjeta jettee min kan nama deesse. Akkuma nama kamitti ilma deesse baatii isa galgaraatti baattee deesse guddiste asiin nama geesse har'a sababii namni sun poolitikaa barbaade duukaa deemeef haadha namaa arrabsuun haadha namaa xiqqeessuun haadha namaa. Miidiyaa irratti gadi ba'anii mooraalii ishee dha'uun salphina guddaadha. Nama akkasii wajjin teessee haasofte Haayiluu. Viidiyoo sana isiniif taphachiisa. Juhaar Mohaammad Haajii Butaadha. Mootii Girrisaati. Diina gurraacha nu keessa dhalate. Galtuu nu keessa guddatte. Yeqaallichaa ulicha. Kaa bakka ziyaaraatii fi bakka qarxaasatti ulfaa'ee dhalate.
isanu khaysat dalate khanaatu qabso qayroda ziyarka balle sujir hadu le noromo dubarton noromo video khashalbe kasigna debet abachi ses nagefachi su kotif akasumas juwar mahammad ifama gudan singamat haragan hada oromo tokkon nama akas gedibe media ratitaye arrafsochu hari kabaja kapti dubarton noromo kabaja kap gutota wan fede hatu juarin politika berbadin fundura dabachu danda juarin akabar bade tiqesu danda juarin akabar bade gochu danda garu ged hada namati bu hada sati bu uf garu oromo kana cerra ke nufin kap namni akka harda stae hada juarin akas gedibe tiqese kashalebbe gode lafa kaukun bur sababini ittihada taye dandana ntiqese nefinjiru sababini itti hada obbo addisu araga ntiqese nefinjiru sababini itti hada obbo shimallis abdiza ntiqese nefinjiru harate sanina ma akas godu kan harate sanina ma hada na ma tiqese kan harate sanina ma hada na ma kan afani le waran hasu najibisisu gurran na gowan najibisisu nama akka godu kana minda bastanifi wardiala tanifi media bantanifi akkan nama arrafsu gochun kesan baye na makanes baye na makanes kanaka kanana makanes su hinjiru hadi kabaja qabdi hadi ulfina qabdi hadi enyu gavana madesu borqaba politika kase kesa galte akkas goda jette na mandesu juwari nyada fannisa wambar badan jarani garu hada sabra gesan garu hada sa akkas tikesun kesan kana motum matu tikesan jara male gurba kana tikesan jiru wan itikennam gadi be hasa sababinsa waggato kudura gurban kun akasindur sababinsa waggadura lama gurban kun akasindur juarin akawaqat samura kate de maturechulo nama akas gode nama tikesu nama hada nama arab sojin gattesani ogganonni daba biltigna kaysa jirtan obota yedenda colonel ababa gresu hailun nama kasi ojin tesani hasa umkesen bai nama qanfachisa bai nama salpisa bai nama tikesisisa hada oromo dubartoto oromo na matqeso jiru nama kana harramin da ngken na mevi biya arara sponsor goda me biya tigale wardiyan ken na mevi konkolatan ken na mevi hada na matqeso da facika bacho kana duwa mitin na micku kana andros obolen cholata obodawit ipsa professor skel gabisa professor marara obobakali garbas akuma kana tiqesa tore oromo amantan gosan tiqesa tur baaye na magaddisisa politikan wallabun siyasan wallabun hajiratu yumale akkas kesa gaddebeyani maatina ma hadana ma tiqesum hadana ma salpisum hadana ma gadibusani kashalebbe gochun baaye na magaddis biyota addadda kana taani politikaran siyasadan waldurgoman argajir nama garu hadana ma arrabsu nama hadana ma tiqesu nama kharatna degechuno namne kunigan motummatu sponsor asabonejer namne kungan sadarka itti millaji mata sa haddatu yukan bituf motummada nama biya alake sa wogame qajirate jirenye safo yefechu indendenye sababi arrabatti nama arrabsu sababi arrabatti nama tiqesu qabuf sponsor aborani biye tikani itti nama arrabsisu namne kun garanti initti borhada kesan in arrabsine finjiru worri sadarka ogganu marajirtan namni kun sadarkan sababi nitti borhada ke sangade be akasin jenef to ko injiru politika ra waldura da badda politika ra nakabar badda wolinjeda wan barbadda wolinjeda hadi oromo garu malif salpatti hadi oromo garu malif tiqatti hadi oromo garu malifi media ratti gade babe arab samti nomti harra hada juwarif juwarin tayet qesu media ratti namni hada juwarif juwarin arab sukun wagalam mandar ban kana ke malji chatur baaye mete tikko sene tin dage fachi super bad sagantang gingil cha ke nyahra achirra meti garu dubbichi sana wajju bolit hida wanta te evi wanti ko tikko ke khase sene darbung barba juhar qabso oromo khe satti samuten ijehen qarayo khen juhar mahmad ijeten ka juara jesu barbad anis oromia khay sanjira hotu na jes ajje chalu butif tikha isa etu juhar shane ni barbad de jesuf wajane ni barbad de jesuf naftanya ni barbad de jesuf
Katina afuni berbada Jesuf. Juhar dina heddu ilman oromoti fojjachu saati fi qabsoota naafi turjaara meeqaatu naggada dhibee taa'u jira. Maqaa jijjiiramni kun dhufe hundi isaa jeesufadha. Nama waggaa lama dura waggaa tokko dura ija waaqayyoon naa kenne kana miti iji koo jawaari. Afaan waaqayyoo naa kenne kana miti afaanni koo jawaar jechaa turetu immoo har'a gad deebisee. Jawaariin arrabsee gaafa quufuu dadhabu maatii isaatti darbe haadha isaatti darbe haadha tokkitti haadha baatii isa galgaraatti nama baattee nama ciniinfattee nama deessu haadha nama xiqqeessaa jechuudha. Haadha irratti qoosaan hin jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa obbo Shimallis obbo Addisuu obbo Taayyee tokkoon tokkoon keessa warra kaan warra sooshaal miidiyaa irratti arguun maqaa dhadhaa jira. Seenaatu isin gaafata. Arra haadhi nama gaafa arrabsamtu teessee dhaggeeffattan arra nama isin mindaa baasitanii fi baajata baasitanii fi konkolaataa baasitanii fi miidiyaa bantanii fi akka dhaaba keessanitti teessanii haadha namaa arrabsiistan haadha of jalatti qabdu. Utuu harmeen keessan akkas arrabsamte maaltu sitti dhagahama? Poolitikaan isin wajjin wal dura dhaabbachaa dhuma turre har'as wal dura dhaabbanna isiniin morma isiniin qeeqa haadhi keessan garuu kabajaa qabdi. Haadhi keessan garuu ulfina qabdi. Maatiin keessan ulfina qaba. Maatii keessan haadha keessan nama xiqqeessu hamma misiitti dhagahama. Jawaar Mohaammadiin haadha isaa xiqqeessine ilaalcha isaa poolitikaa inni qaburra hambifne yoo jettanii yaaddan taatanii kun abjuudha. Jawaar nama akkasiis miti. Waggaa baay'ee beenna Jawaar. Waliin turre waliin guddanne ni beenna amala isaa. Garuu waaquma sodaadha. Waaqa isin uume sodaadha. Kanaan dura gaafa isin deeggaraa turre gadi baanee shaampeenii isinii banaa turre tiishartii irratti hojjisiifannee piikchara hoogganoota keessanii kaa'achaa turre isin nutti himtanii miindaa nuu laattanii miti. Dhugaa isin qabdan irratti hojii keessan ilaallee isin jaallan. Har'as kan isin balaaleffannuuf waan akkas akkasii kana agarree isin balaaleffanna. Osoo isin waan akkasii kana hojjisiistanii mootummaa ramadee hojjisiisaa jiru akkamittiin namni dhaaba keessan furata? Akkamittiin Oromoo keessattis nan filatama jettanii yaaddu? Kashala beekas akkasii fiddanii. Nama haadha namaa gadi bu'ee xiqqeessu. Nama haadha namaa arrabsu. Haadhi kabajaadha. Haadhi ulfin. Haadhi keessan na biratti kabajaa qabdi. Akkuma haadhi Jawaar kabajaa na biratti qabdu. Haadhi koos isin biratti kabajaa qabaachuu qabdi. Tota dhaggeeffattoota Qaanqee Show YouTube chaanalii keenya subscribe gochuun maamila Qaanqee Show ta'a. Daawwattoota keenya na of kalchaa har'a mata dureen kiyya waa'ee gurbattii addaggee kanarra haasa'a jettuufi mata dureen kiyyaaf biqilchaan 11 har'a Nuubiyaa miidiyaa irratti gaaffiif deebiin eeggadda Haayiluun godhe wajjin wal qabachiise waa'ee Haayiluu biqilchuufan dhufe. Haayiluu kana akkuma silasiniin jedhe baay'een jaalladha dargaggeessa dargaggoota. Poolitikaa Oromoo keessatti mul'achaa jiran kanaaf kabajaa guddaan qabaaf. Maaliif dhaaba siyaasaa keenya keessa waggaa hedduudhaaf bibishaatoo warri jennu siyaasa irratti namoonni gurguddaan keenya nurraa dulloomaa jiru. Dargaggeessi immoo ol guddachuu qaba. Kan akka Haayiluu kun gaagaafa achi ol dhufu baay'ee natti tola. Kan akka Jawaarfaa dargaggoota baay'ee jira gaa maqaa maqaa isaanii dhiyeeffachuu hin danda'u. Kanaaf Haayiluunis isaan keessaa tokko baay'een jaalladha baay'een kabaja. Maaliif otoo hayyoota keenya gurguddoo dhaaba siyaasaa keessa waggaa hedduudhaaf turan kanaa miila isaanii jala gattaa'anii waarraa baratanii achi dhufanii gaarii ture. Isaan garuu isa waan hayyoonni keenya haasa'aa turan irraa barachaa hin jiran. Eenyu irraa baratu? TPLF irraa barachaa jiru. Gaaffiif deebii Haayiluun dhengadda godhe yoo dhaggeeffatanii gaaffiif deebii Abbaa Tsaayee bara 2016 keessa godhe tokko wajjin copyright tokkuma baqa. Addaan baasuu hin dandeessan afaan Oromoof afaan Amaariffaa kun dargaggeessa akkaataa taasifamu xiqqoosee babbareechee inni sun jaarsaa fuundurummaa isaa diktaatiroota waan ta'eef jechuudha. Maaliifan kana gaa gingilchuun na barbaachise har'a warri haasaa namaa koppii godhu kun hojii isaaniis koppii gochuu irraa dudduubatti hin deebi'an. Haayiluun na gammachiise. Namni baay'ee abdiin eeggachaa turetu dhugaa waaqayyoo akka biraatti na daddala. Anamma bishina siyaasaa kana keessatti akka Piroofeesar Dooktar Mararaa fa'a obbo Leencoo Lataa fa'a obbo Daawwit fa'a jala taa'ee siyaasaa kana baratanii utuu gad dhufanii gaariidha. Wanti PLF ittiin godhaa turte sana afaan Oromootti hiittanii dhuftanii nutti dubbachuu keessanirra. Isaanirraa baradhaa.
fagoyu nak ira jawarung mata zara berada akat tasan. Malay one moment keja one Obama fasan one mengistu alamaran fasa video ni kopi kuda nutu. Ailum fasa semua one abas aye fasa atur itu video kopi kuda nutu. Malta tanjara kenya hayu tak amnam. Hayu tak siasa biya lava orang nama bersihan tu jiram. Profesor Marara jala yotese ailu one ba ye berada. Obolen cula ta jala yotese one ba ye berada. Namu deh dujira. Isan jale otesan wan ba ye barat mali wan abbas aye dubbatu gadi bate ufte afan urumutin no hette no te dubbat jere ansiye gembe kon daga gesa ka kedi kuni sira wan ba ye rabarata namota gurgudda ti nabba nubia medium kuni akon zirin jere walla mojet ingil cha ku dan kesa takana zini bide wolera koloneri abbabe abawrati amanni aylo limo jawarati Ini tarumu abaurat, abau jawar, abau jawar, abau jawar. Kalau mazano jinsali, nubia media angkat nabat itu cuci. Warna kuningmu warna onne ummat orang mau kesa jiranir. Onne ummat orang mau kesa Araban, hari sani Arab sini, abbas sani Arab sini, gosas sani jijire, enyumma sani ge darre, lepe orang mau kesa bahvne. Yo jatani indan desan. Kinggilchan oto jero, kinggilchan ramu darbu indan desan. Obaylu, terrevada. Mereka gevada wanu buai lu razani, wanu bas ayah saya wulti nak abis ini fida. Meti fufa buai lu. Hunda gale summa badadina hamachu ida amu sabdani summa wal dandau nagenya kanjiru kun nama buai wali galci. So hunda kana so chosu ni danda amu cara sadar ka amu jiru kan keset. So hunda kana kesa so chosu wan in danda amnef humun fint aleyin humna giddu gale sakana kabate kana so chosu Kau baca bahas wanda dabanif, yang wali galuh bahasa ni le, galma siasa, gara-gara yok abahasa ni le, humna kanat imne, baka kanat yok abahne, erga humni kun kufi boda, debine wali te debine ada. Anda meraga cial, yezara ni neto agenda, yezara salam halu, agenda, bagara, yezar at kafir rasulullah. Nataklah sahaja kan. Humun ni kungaru pan santok kotasi se jibin sa bulcin sa doktor abira kabanira kangkai. Aun menagana entah cuno, uno. Hulu tu terasukun. Ya gana nyacu mendino, ya gara agenda selalu cuno mendino mendino su. Bemercam, lesbam maracan agar bemakrabam, bemenim. Mifayid negar, mira bana negar, dalil lah cah hizbut terutama. Humno takana walin fakkan, garu kanisanto kummesu, jibinsa, bulcinsa motumma doktor abi yuantev, sanarati tokumma umani rujja. Ye gara agenda cah seratun mafras, hizbun mana kuar. Mak abal lesi, kana gegesur afimo, humno ta mufatota, hunda ujiri nujiteje. Humno ta fintale yiwara amaras atau. Umnota fint ala yaske saad ibaba nibaani wara TPLF saatawu isati idaame kamni danta bija kana jie kisisulaf danta addaak abummo motumma Egypti wanta if isaan kun sponsor gudani tas gabbit obudaja Uwesha abe anna lelo shahalo shbe sato acho ganzev si talu sinna koro si betatanu miulu asre si safu si kadadu miulu parti wajin acho Humnuni kun hanisane retoli galan humna giddu galesa Siasa itu biar amak abah tajiru kan? Jika ni cara maksina. Wada macam ni mesti fallo, lihat gua yang fallo kahilus nak cahon ni betul betul yang. Wada macam tu saya aku nak cahon, nak guna guna bersuatu nama. Filem ni ada nak kandeng dengi? Ya, guma bas manifesto kamu, guma bas sudah fakademu hinature. Karena bodoh umman jalaya. Saja gizawi, ye cara Ethiopia yang. Alama gib selalat cuy gara gib. Nungji Roman naya amarah hisp andinat betarikum bahunum allah belo amnau aydel. Siapa kurus siapa berunus sadalam di siapa fajis siapa berunus sadalam di. Nama karta Oromia baduk abdi Oromia yodi gam temale topian indi gam ini jaram tu jede. Cafi gamana gamanimo Oromia male topia kan injen. Humno ni kun mal tulit aras. Hawalit isan fide, hanisan tokum mas,
Hanisani ija kesati wal marar fatani san akawali dubbatan tasise mutuma dog darabiji kana jibba sar raja. Selazi ye gara agenda chaw sir'atun mafras. Hizbun man nagwar. Bazi girgir girgir leba yamechal endemibalo bians lezerfianna letwosene yacher gije sultan imechachaw yihona. Humnota kana maltu tokumensa akumasi jersal. Ibne motum makana kufisne erga motum mankun kufe yokan yokan mo gara harkami chire gara motum mach umsat erga debis ne bod woda angurati akumata i wal tasif nal kaza halagil mizarraf nagar mi asradur sultanum ainorum agar tfarsalaj termusna dam fasa salkiti mata umisa biyadi bud soria tigel sud malehum nonu wali galankun tokuma umani biya kana diisi mana sani yu hoganu yu jete olante practical injira ni chara aizo achu milo achu yallu beganzabim bentenum haylochim Ethiopia salam hona and hona yelmati salam agar hona inditqatil mifelgu adellum shabia endezam yeqatil mifelga mengist adellum agar adellum wayanin giddu gala siyasa Ethiopia kana diiba mi ergabay bod Humnota adda adda kindese agenda buch etikenna. Jekumsa sabas, kan amantas, kan baratota giddus. Hunda kan hakan buche abumma dan sochosa turwayyane. Ihe tena mayal hona, yetalati talati wada jiblo, ligziyawi yegara agenda, lehet arhazb sera, yehet anasasa sultana unji, unat hizbun lama fakar falla gawada lam hizbun mihem. Migabau nan miradaw yalle mislay wayane agenda kana yu boce so chosa hatur yu male dadab su su ndandenyi humni kan malif humni amma siyasa giddu gale sakana qabate political center of Ethiopia qabate juru humne cima so cho ndandenyi tababnetna timketanyinet abro tagozawgzo hulottu and sir'at mesirtaw mehedaychilu ofsu humno tawali galu ndandenyi hunda walite tokum tokum mesajal agar kefarasach demo nessum miyaganyut habt yellem miyaganyut sultan yell yai tayachom yell silatawuru be sultanna be zertlach fulbana soddo maboda motumman biye kana kesin jiratu ani mumicha ministerati yaw jwari motana achirati angosi hiratani sezinnenya lekochacho milikwacho genze misetwacho agenda miyas qarzolacho yallutum Ethiopia inditfers inditdakam inditbeten inji Andet hon mufial lugu adal. Male humnon kun wan isan tokum mesu ilalche san tokum mesu qabatani ilalche san siyasa waliti san fidu tokko qabatani ton tayi jibinsa motumma abiyira qabani qatani kuf surat wali galani. Tabbabtanyinatna weim tabbabnatna timketanyinat abro tagozawgzo hulottum and sir'at mesirtaw mehed aychulu. Mufsum. Amma ga kan aychulu. Copywriting hailo da babas aye gidudure isakana fakkata dur abans aye fakan jedani shabiatu no tigegesa amma moro konmo wayane no tigegesa kuni kakan gegefa majru way walti dufenya jwarma jwari fi lidetun omn retiga fi devi malif taun mata dukubiti tejuro wari edamu walti dufu tokum majere namuta daba siyasa addadda ke sajirata walittu dufani hasawun mata dukubitita garu gama tokkoni momaljet edamujet walittu dufujet oromon ethiopia duwa meti afrika yu ijaru qabajet namni dalli oromo siyasa ke sajiru dalli amara politika sana ke sajiru walittu dufani wali marechu garu mata dukubitita gama tokkon garu edamujet gama tokkoni momalif walittu dufu Wurni daba siyasa oromo kesa jiran daba siyasa amara kesa jiran umuri isani gutu yo walnyata ne tu isan umuri de refat hailum fam barchu marata udando kana tu mata dukubitita jawar mamad nubbenu wagame ka jinturretu tplf masara kilo afurketsa baze arisise sagale qero te echula qero jinto kotani hojete warrat grait galan kana mofin finetti fidu hojete amma gurumti oromo kanatti naga ujira gurumti oromo kanatti fudatu jira jawar mamadin w
Wanu mada yang kedua TPLF yo aninjira ni biyetin kun indi gamti akar Rwanda tana welfit uta aja tu ar kopi kuna ni yo nu tinjira ni kan of kesa balesa isinjira tenis jira cuba tenis biji ke nyonya jira ti yang kedua isin tu jira ti se asingge emiti yo aninjira ni biyi kun indi gamti yo aninjira ni biyi kun namne ku welfit a Rwanda ta Enyut, karena tu dia majer cut. Wang kelisa bans ayi fajaran. You aninjiran, you nutinjiran. Ilkit malu jiran. Aras kanu mata fano romot tiga daram. Hai lu malta. Tenggat dah kaje cajuran baru orang tipe lefi. Harabi jadi kame. Ro doktor abi jin bulcan. Indi kame. Doktor abi jin yo de mani bor kambraru fe bulcan suan tidi kame muka koi injur. Yo gubarade isim bulcan tadi ibtan ibmidi. Iga amni kun ulul adada ofura kayo sani fidani afanun keny kayo sani fidani num bersin yo filamne kanagon yo nu filtan kanagon nuti kanagon biyetif kanagon ummat oromo of kanagon debi oromo kana debi namiti yo anin filamne biyetin digamti e tplf yo junojet e abaun tplf yo junojet jawar tplf yo junojet he masari yo junojet gipsi yo jin isuma den gadda afanu rumo tigi dartani wal mal ndadam ne noti kana war tplf wis wagade demi torbu gurake nyati yaturan arramu afanu mo tege dadani mo ayu mal dadan rabbin insuratani a'uzu billahi min shaitanir rajim rabbu man insuratani mal tatan namu madaba bil tignage sa gadibe edufe kayo noti mudamne anam madaba kana misesa ta ubar bade dum anam kayo sanati mudabe izana tu mudufan namar rafsu Asi nama ergani live video orang nufe ada nama Rasul asi ni mau wajah jirat itu nufe gavi Devi nama kocu ini fintale yingkun ini cuma ada yang kedua ni ini cuma ada yang kedua sih jangan ada mana mau berarti jadi tam Devi deh fintale ini suruh kesu to mahal to biaya digu mal digu mal johari lidah tu boleh ujina asal mah kasih sungguh biaya to kok kesu jurum itu apa jiram tu kesu boleh jiratu citizen ini itu apa agak bumbulan mansari Tari jawar kan Amerika yo de bisa beku. Biye Ethiopia jaram tu kesa wolin jurum. Adu tu ko kesa wolin jurum. Wezeri tu ko kesa wolin jiratu. Seiram mo tu ma tu ko kesa wolin jurum. Jadi ku lama wolit tu fani asun ma kasih sungguh Mal. Edamun unjat tani gafa wolit sare da mar tu mal datan buai lo. Mal. Asani. Hamaretani wan sana sana la kun sirri miti kanada go gortani tani nutunim tani asa usani masinars wallungachu to ogganu ta kake sanu tam irat wallungata amma kanate sani media rat wallungatani wal malje tani gafet tani kanu tani julind kon kanase nira baratti mal tatan mal angazane simballe sera sim baka wan dumatte sinitte faca se mailo Malah itu, tidak nama gudah dapat anggu, dapat hajut atau apa? Tawat anggu raja sana matara katiba, bade mesti kata warga kuraja mereka beratetam. Raga di bade tidak tak kuat, thani wulungga tu gawe tu tak kuat. Mesti naga mu. Malah itu. Akapolitika tu wul murma isinggidunggalu. Akapolitika tu ke wul rakaasa isinggidunggalu. Kerumah masih kat Dewi ni, wanti tiku mal tatan, mesti fufu mihailo. Karena abang TPLF ni sponsori amalat aja, so kalau rati tokota ani kan Dewi ntar usah ni tukar lalu. Amma kan orang mana sih nara bida ta? Jauh tu TPLF ni bitame, doktor abis jira, serati bapa, bena, wagami kau jadi tu raja jauh ni. Jauh tu bitama. Ni mal harga tu, mal, mal ini bet, malik doktor abis ini bintam. Tipe left tu doktor abis, ala orang ikam aku, afan tu kudu bet walin tu rawa amat ni jawari tipe left yo guna tu tipe left yo amat esurawa walin kena kerja doktor abis yo jenuh balam mau jua amat ayo, mah bi tu dat abdar resin. Amat aku mah tu jawar tipe left ini bintam, biar je ko fakir dah, tapi pun fakir kesan kesis tu, es pola deka kasih di sa. Politika jule. Amma Ermiasi fi Jawar wan garagara wol fakkatu. Akkamitti dubbata
jechuudan da li datoo jinnu kuno televizyini tibaani walhammatani dubbachaa jiru agenda kana buucee abbummaan agenda kana wayyaaniidha walhammati kun amma politika kun siyaasa mo mal jinnaga that is useless gurbatti nama haada nama arrabsite wajjin teessees wangaari asofta haylu ogana mata haylu maal haylu maal taadaylu taani wala amata maal waan mana farxo keessa taasoftu biidiyaa irratti dubbatta abbaayyee asofna mana farxo keessa taban waan akkasii uummata fuunduratti dubbatanii mee haasa'e mee haylu otoo kana ta'uu baate nama aanoleen haa diigamu jedhu nama kaartaan oromiyaa fi oromiyaa naannoon jedhamtu kun haa diigamu jedhu wajjiniin waliigalee yaada tokko mootummaan cimsaa ijaaramuu qaba abiyyi mootummaa seeraan alaatiin fulbaana soddomaa booda jedhee tokkummaan uumu ture. Nama aannoleen haa diigamu hayi maala isin keessa jiru namni aannoleen diigamuu qaba fikshiniidha namni jedhe. Sun ilaalcha mataa isaatiiti. Aannoleen haa diigamu, aannoleen haa ijaaramu. Akka ani immoo hin ijaaramin yoo jedhe Jawaar. Yerootti kun wal cinaa ta'anii haasa'uun aroon akkamitti akkasiin politikaa fudhatan hin beeku. Haayilu. Isin keessa jiraam akkaataa amma akka nama aannoleen haa dhaabbatu fakkaata. Maal dhaaba keessan keessa jiraam namni aannoleen diigamuu qabaatu maqaa namaallee hin kaasu dhiifama gaafataniiru waan ta'eef. Har lidetuudhaa fi lidetuun dheengaddaa Oromiyaan hin barbaachisu kaartaa irraa kaatu jedhee Jawaar immoo Oromiyaan abilisoomtu jedhee jarri kun walitti dhufanii haasa'uun there is no problem. Politikaa dha bara. Politikaan kaleessa wal mormite har'a sababiin teessee waliin hin haasofneef hin jiru. Politikaan dheengadda wal arrabsiteef har'a walitti dhuftee hin dubbattu wanti jedhu hin jiru. Politikaa dha. Politics. Oromoo keessa immoo warri gumaa wal ajjeese iyyuu gumaa baase walii wajjin taphata. Walii wajjin haasa'a. Deebi'ee fudhata. Maarri kun maarra akkina qaba. Kanaan afaan faajessitu. Kanaan Jawaarin jibbisiifattu. Kanaan akka Jawaarin tiqqeessuu barbaaddu. No! Hin ta'u. Namoota kana lamaan waan wal fakkeessu jira. Lamaan isaanii akrobaatistiidha. Maal jechuudha akrobaatistii gizeetti? Gaggaragaluu kanarratti mooraalitiin ilaalu. Namni maallan jedha safuun maal qaba? Waan nan ganama dubbadhe kan galgala nan diigaaf hin diiguu irratti danta isaanii miti. Namni politikaa akkas is a politician gala gaggaluu qabu. Politikaa jechuun iyyuu kana nama siyaasaati Jawaar. Nama siyaasaa waan ta'e Jawaar hin falmuufi. Aan Jawaar wajjin walitti dhiyeenya iyyuu hin qabu. But I know him for long time. Garuu dhugaan isaa gaafa jallattu Jawaartu gadi bahee dhugaa isaatiif haasa'a miti. Anatu haasa'a. Kan keessa haa iddoo borgaa fadhabu anas siyaasaa. Nama siyaasaa jechuun nama gala gaggalu ta'uu qaba. Ila akorobaatii gala gaggalu qaba namni siyaasaa. Akkasigaa namni siyaasaa. Nama amantii duwwaadha kan gala gaggallela fuundurma kan deemu. Yesuus gooftaadha kan jedhu gooftummaadhuma isaatiin. Tawakkaltu alallaa kan jedhus sanuma qabatee namni deemu nama siyaasaadha. Namni amantiiti. Namni siyaasaa gala gaggalu qaba. Qilleensaa wajjin. Maalii wajjin kanaaf Jawaar gala gaggaluun isaa ogummaa siyaasaa politikaa keessatti qabuun bishaan isaa mul'isa. Lidatuunis bishaan taanagas waan fedhan iyyuu kaayyuu adda addaa kan waddamale. Lidatuunis baay'ee bishaan taana. Kanaaf jira kana waan adda addaa jeebii oola lafa ta'uutu haadha isaanii dhuftee xiqqeessitu arrabsitu jechuudha. Maaliif bishaan ta'uu jirri. You can't stand on dandeessan bultoota dhaabbachuu. Haa inni booda achitti quba kaa'u baatte siif gaariidha. Jawaaritti quba hin kaa'edhe. Obbo Addis Ababaa, Obbo Shimallis Faariyyuu taakkee hin baanee fagoo dhumatti dhiisan. Ati wat jettee qubatti kaa'edhe. The guy he know how to play. Gala gaggaluun beekaa waan ta'eef easy. Oromiyaas Oromummaa Dr. Abiy Oromummaa nuu cabsee jira galata qaba jedhee galateeffata. Inni kun immoo Oromummaan cabee jedheetu sabbakaa jira. Kanaaf immoo ragaa qabdaa yoo jettu immoo nama 10tu ragaa keessaa qaba jedha. Tokkoffaa maqa balleessiidha kun. Seeraanis nama adabsiisa. Waan ragaan hin mirkanuufne
makabal lesi gudat retrawat ejar. Kanaf adem seseratin wanggafatam udanda wanggafatam kamna kasil. Kanar dar. Seira kam tu jira biye kei nege sail. Utu seiri jirate namni seirati ia cuk abu tokofan se ture mair. Atir bar nama abba kabinya, abba iyesa, abba oromo, abba dula. Obodin kuda yas nama gadibe. Politik abad tarikan itu tinjiru. Utu seiri jirate jal kaba jawar nama kudan tu nanti mesajer utun tane ati wal intane. Nama kuda kan nanti mat azite war azite. Situ sehera tiga hata tu. Amma tiga aceh dewi de, waya sehera du baju barbad, waya mak abal lesi du baju barbad. Kan keti bar. Utuh sila biji sehera jirade, oburin kun dayas, uga wak ayo sini sehera tisi dia fata tu. Sehera tu njuru biji kejnya kes. Wahana tinjir ini njuru. Nama gudda kana. Ijo lidur bar rifti bali ke sabar tu tu. Gita acu asa fahati dia satu. Malu tak aturi. Wanita tinjirin injur, rade wetran andu bisuni nang kamfat dari matangko. Seru tu jurate, hari lunna geza, situ saya rati dia atur. Aset gawat ukam tani, gawat malong geza ngadi bau, saya rajat tu, saya rei sajal kab atur. Saya rat tof iye sidi, ofike ilal tesa bode, joarin saya rati niye sida. Maka balesi, nama oromo, hayu oromo, abba iye sa, abba kabenya. Badula mak akat roh sedem munda katin. Wanti sunggaru serah sedem fakatin. Bara seri tu futa kogaru. Aban tu kami sun si gawat, oromon si gawat. Dingku tu temeri. Nus tu kami, oromon tu kami. Dingku kami ni oromon di. Nama oromon China rabat. Yo oromon bele nama argum barban. Yo oromon ukup sate wajib kami ka wadlan. Nama kana mak akat roh sedem. Nama kana mak abal le sedem. Nama kan nama kat desi de, harrawai seirang gawat am mulubat. Ofike di dro of gawat cici. Bulan tu masira, makabal lesi dan makana makabal lesa. Karena gang kapsa jechan juru ni masirati. Kamakanin mok. Makana makabal lesa karena gang kapsa jechan juru makana makabal lesa. Ogenera tau nama kakeiti. Ogenum tu baki jatu sini. Selalu biasa seirak abesa te sifin malutur. Biasa seirak juru ti. Barrefam ni kesum mana hit asigal si sis. Barrefam itu budin kurat te barres te. Garuanu si tergam matan si te malay barrefam ke miti. Amalak kasing kabluti. Garu hujida nyata. Malu bodi after dua. Wan si tiga nama matan sendir kamu. Juaris yo akatan niti abau hujidan. Ala gode jarmia dige ofi jarmia te atis kuba kapta. So Sandige, mutanno jarmia abau sandige balese ofi jarmia te mutanno sana odipi te fidu barbad. Odipi sana sandige ofi mulacu ofi kabacu barbad itu. Adi bilis semua orang moy. Setani mah jawar nama tu komite di wajane wajadi demi mereka gugutujut abam si sudah dapat. Dapat dapat. Adi bilis semua orang moy lap f onne ummat orang moy kesejaran. Aba bodoh mesti. Lama fadah ni, jawar ergi ada beli semua orang mu isini. Abang sih sih, malif jawar itu boleh bazar. Isini so ada beli semua orang mu akan itu abang mu berbadu. Malif uam tanim badas tanturutan. Amma gak kanan itu jawari fi degar tu tak ada beli semua orang mu boleh tidur raf. Kuman sistemi jawarin kofat ada bazu itu. Jawar ada beli semua orang mu kekira, of course kekira. Jawar dua mite edu tu kek, ayo tu edu kek. Sun halu mak absoti. Geru jawara ada beli semua orang mau nabab sini. Ada beli semua orang mau orang muda. Lepe orang mau kesejar. Lepe itu kontok kongkainya kesejar. Jawarin nabab sini. Selalu nabab sini saya dateng. Mumicah menister kesan taruh me. Imbad astu. Nobel ilatuf. Betul. Hanak kekinya filenno kena tu kopain juru. Saganta ranis, ijara manis. Furata manis, akap parti kenyang kan kau pahin. Furata manis, kau poftan itu ya, alam. Jiraga, malak orang jero kau poftan itu. Furata manis kau pun ya, betul tu kau sekarang. Furata mana? Karena firirina kan yang kedua.
dogo ke na me binam ni baatre baga baga ko puftan baga furata ma ardatan na ma ardatu ni Yesu Isa hada na ma arrabsi su Isa kashelabbe wulit gurtani hayyota ke inti qesisna furata ma argachu utu ko puftan to tata ni kadan gotan akka filatamtan akka ummanni sim filatu yobartani labbe ibdani tesu agam fede usit darbata meyu ale kashalabbe wulit gurtani na ma arrabsistan ittifufame boyl gama kanani mo humno to kara kasisani free inji fanno sa akkanin an amanne barbaran garafin cilat akkan deem humno ta tasisan free inji fanno ke nya dan namun barbaru noti nya hacu barbana an namun entatu jecci dan namu itu sun entatu makon san fallega mablat no man fallego kanaf oromon free inji fanno zadi dan namun barbaru dan namu asirasi gani araba natibut manno dan namu nyachu barba we wanna eat it malit annamun testing go chus manu garga wanin nyanne annamun mal si goda mal si fayeda bela simbasu ebu simbasu annamun ebu na mambasu bela na mambasu kanaf oromon freak up society annamu ton tale nyachu barba da nyachisa umanne romo romo da iraguddan umanne romo heddun kaisatu warina kunnama wanni oromoni raguddan kaisatu juar mamada manta ne timufate jirtu kaisa ma gurbaru bakalkala ka yala fit nagar e salat umanni oromo raguddan umanni oromo raguddan ero baye wana sai fana sini fide ero sadi ola sai kaisatu warri sa kunnama na bit si kunnama he alkala wai umanni oromo raguddan namuna johar itti mudat ni guddan mu jenta mangole um betoromo yede jenta moto mama jenta mangole re guddan gan wala kaoli leni soddo soddo mi jentu basa ko ni johar itti kam fata he abita abita he johar itti mu fata ni asgab media raga dibati asina magabe to karabati fatte bo jwar je te gafa ci datu mo inar inte kesiti mal ummaje do bo jwar mamad wan jwar jwar mamad jwar mamad bo jwar mamad jwar mamad bo jwar mas jwar is kesajir bo jwar mo jwar mamad jwar is jwar esa danu ga sinjela guys take it easy Easy bota kayo ke nomor sisa boilu kayo nomor sisa wan urumu godu dem tan nutima juara mama shane aba juara mal mal tadan mal isini fadi sunni namadi